الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. نبدأ إن شاء الله تعالى من قول المصنف رحمه الله تعالى: ودليل الخوف قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Musannifeen akkana je: gosowwan cibaadaa yeroo ragaa itti dhiyeeffatu jechuudha. Ragaan khawfiin cibaadaa tahuudhaahi je'ee dubbate. إن شاء الله تعالى نبدأ بتقسيم الخوف. الخوف ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Khawfii jechuun yookiin sodaan bakka saditti qoodamaa jechu. Sodaa wanni je'amun kun maali yoo jette, انفعال يحصل بتوقع ما فيه هلاك أو ضرر أو أذى، waan nama halaaku sodaatu wahii, sodaa waan nama halaaku, sodaa waan nama dararu, sodaa waan azaa nama godhu, sodaa waan kanaa qalbii keessatti nama uumamuutu khawfii jedhama. Qaayida Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa awliyaa ashayaaxiin, awliyaa ashayxaanii hin sodaatinaa nuun jedha. Falaa takhaafuuhum, waliyyoota shayxaanaa hin sodaatinaa. Kaahinee, saaxiree, waa himtuu, oofaa hin sodaatinaa. Namni saaxiree sodaate Rabbitti sharraksiise, isa falfala falfal. Namni isa waa raagu sodaate Rabbitti sharraksiise. Namni oofaa sodaate inni mushrika, muslimaa miti, Rabbitti sharraksiisee jira. فقال ربنا: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. إذا jarri kanaa kun, kaahinni inni waa raagu, inni waa falfala falfalu, oofaan, waa himtuun, kijibduun awliyaa shayxaanii jedhamu, jaalalloota shayxaanaa, warreen shayxaanaa wajjin wal ta'ee dalaguutti jiru jechaadha. Shayxaanas, warra shayxaanaa wal ta'ee dalaguutti jirus maal hin ta'inaa? Hin sodaatinaa. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم. وترى اليوم كثيرا ممن ينتسب إلى الإسلام، nama islaamummaatti if hirkisu baay'ee dagartar، يخاف بعضهم الكاهن وبعضهم يخاف الساحر وبعضهم إلى آخره. Gariin isaanii kan kaahina sodaatu, gariin isaanii kan falfaltuu, waa himtuu, oofaa ka sodaatu hin jiru. Ummanni islaamaa akkasii. إذن هذا الخوف شرك. Shirkiin akka amma namni gartee oofaa sodaatuu sun, saaxiree sodaatuu sun, kaahina sodaatuu sun, yaa jama'a, maal inni? Shirkiidha. Shirkii kanaa wajjin salaanni isaa, soomanni isaa, zakaan isaa, hajjiin isaa, ibaadaan isaa kasaaraan. Bakka kana keessaa if baasnee hawaasa baasuu danda'uu qaba. Nama bakka kanarraa qulqullaaheetu soomanni isaa, ibaadaan isaa, salaanni isaa isa fayyada. Gaafa inni shirkii irraa qulqullaa'e salaanni isa fayyada. Salaata isa barsiisuun keenya isa fayyada jecha. واضح أيها الأحبة؟ Egaa khawfiin kun bakka saditti qoodama. Tokko khawfii cibaadaa, ka gartee egaa waan sodaattu san gabbaruu, waan sodaattu san guddisuu jechuudha. Masalan, Rabbii keenya ni guddisna, ni sodaan. Sodaanna moo hin sodaan? Maaliif Rabbii keenya kabajna, maaliif guddifna, maaliif sodaanna yoo jette, لأننا نعظم الله، هذا الخوف عبادة. Rabbii keenya wanni guddifnu لأن الله يعلم السر وأخفى. Rabbiin ka waan dhokate, waan mul'ate beeku san, ka hiccitii kee beeku san, ka yooti waa balleessite si qaxxa'u, yooti gaarii dalagdee si jennatu, galata irratti sii kennu. Kanaaf. Odoo kophaa keellee taate, odoo kophaa taatellee Rabbii kee ni sodaatta jechuudha. Mee fakkeenyaa fudhanna. Insha Allah Ramadaan dhufaa jiraa miti? Tayyib. Namni tokko soomana qabaa jennu. Namichi soomana qabu kun kaatee ati mana kee yoo seente, namni tokko mana san keessa yoo hin jiraatin, hal yaraaka ahad, nam tokko kasi argu ni jira mana kee keessatti? Si qofan mana seene, dheebuu sitti jira, bishaantu mana keessa jira, bishaan qabbanaahaani, laakin tashrab, ni dhugda? Hin dhugdu. Maaltu dhuguu san si dhorge jechuun? Li'annaka tu'azzimu Allaha wa takhaaf, ati Rabbi guddifta, Rabbii kee sodaatta, sodaa Khaaliqa keetiitu bishaan san dhuguurraa si dhorge. Haadha al-khawfu yusammaa maadha? Sodaan ati isaa jecha garte, sodaan bishaan dhuguu si dhorge sun maal jedhamee ilaalama? Haadha cibaada, sodaan sun cibaadaa jedhamaa jechuudha. Idan sodaan akkanaa kun, sodaan cibaadaadhaa kun, laa yakuunu illaa lillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Idan haadha huwa alqismu alawwalu min alkhawf. Qooda khawfii yookaan sodaan itti qoodamu sadeen irra inni jalqaba isa kana. Khawfii maalii jennee? Khawfi cibaadaa, khawfu cibaadatin wa ta'ziim. Khawfiin lammaffaa yookaan sodaan lammaffaa khawfu xabiiciyy, sodaa xabiicaadha, aljibilliy, sodaa uumamaa jechuudha. Kalkhawfi min assabuc, akka bineensa sodaatu, leenca sodaatu, dawwee. Amma leenca namni sodaatamu sodaata. Odoo leenci imma dhufe namni tokko asitti ni argama? Dawween tokko odoo dhuftee as keessa buute hoo? Irra hedduun namaa dawwee ni sodaata. Nam tokko tokko bineensi ni jira, ka gajjee harkaan qabullee tokko tokko numa jira. Haa ta'u, namichi gartee egaa waan akkanaa sodaatuun, ibidda hoo, shiftaa hoo, aduwwii garaagaraa namni sodaatamu sodaata. Kanneen akkanaa kun, sodaan akkanaa kun mubaah, khawfan xabiicii jedhama. Kun sodaa uumamaan namni qabu jecha. Rabbi inni akhaafu an yukadhibuun hin jenne Nabiy Allah Muusaan? Inni qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun, fa akhaafu an yaqtuluun. Rabbi, gosa Qibxiyyoota jedhamtu tanarraa gaafa duraa sanin nam tokko ajjeese, yoo nabiyyii ta'ee gosa Fir'aunaa kanatti ergame, waan sanii jecha na ajjeesuu jaraatiin sodaadha. هذا خوف ماذا؟ الخوف من العدو خوف ايش؟ طبيعي. وهذا حكمه شرعا ما هو؟ كما شريعات حكم نساء جائز مباح جماعة. الخوف الثالث، خوفي سدفادا، الخوف المحرم، خوفي حرام قداماتي، خوفي شريعة مالجون حرامي، لكنه ليس بماذا؟ شرك. Sadarkaa shirkiin geenye، لكنه ايش؟ حرام. وذلك كالقنوط من رحمة الله عز وجل، akka rahmata Rabbii irraa garaa muratu. Waa sodaatte, yaa bu'aa waa balleesseetin jira, ani kun haalaan inni gartee gaa macasiyaa hojjedhe, ana Rabbiin rahmata naan godhu. هذا خوف ايه؟ محرم، قنوط من رحمة الله. وكذلك كطاعة المخلوق في معصية الله خوفا من ذلك المخلوق. مخلوق wayiitu، ilma namaa wayiitu haraam kana hojjedhu siin jee. Haraam hojjedhu wagguu siin jedhu kana maa kallafaka, sin dirqinee beekan. Odoonif ati haraam san dalaguu baatte, maa yaqtuluk wamaa yadribuk wamaa ila akhiri, wamaa si godhu hin deemu. Wama namichi si ajaje qofaaf maal goote? Kaate xaacaa gootee dalagde jechuudha. لأننا قلنا أيها الأحبة فرق بين الطاعة وماذا؟ والإكراه. إكراه سنقون، سندركني، سندركني، لا si ajajnaanuma xaacaa namicha sanii gootee معصية دلق. مثلا قال لك تعال نشرب الخمر، عياذا بالله، فشربت الخمر معه طاعة لذلك المخلوق، فهذا خوفا من ذلك المخلوق. Odoo manni sin dirqiin sodaa isaatii jecha kaatee maal dalagde? Haraam kana dalagde. وهذا خوف ماذا؟ وهذا خوف محرم. إذن أيها الأحبة، الخوف ينقسم إلى ثلاثة أقسام: خوف عبادة وتعظيم، حكمه حكمين سادة، صرفه لغير الله ما هو؟ شرك. كخوفي كتعظيما yoo jinnii goon، yoo waliyyi wayitii goon، yoo makhluuqa wayitii goon، يكون ماذا؟ شركا أكبر مخرجا من الملة، islaamummaa irraa nama baasa. Khawfii cibaadaadhaa san Rabbi dhiisanii waan biraatii godhu, xaaguuta yoo sodaatu, waan adda addaa yoo sodaate, khawfii kama Rabbiin sodaatamuu qabuu ka jenne san waan biraatii goonaan namichi mushrikun kaafir ta'aa jechuudha. Khawfiin lammaffaa khawfun طبيعي، خوفي طبيعات، كالخوف من العدو والخوف من النار والخوف من السبع ونحو ذلك، akka xilaata sodaatu، akka ibidda sodaatu، akka bineensa sodaatu. وذلك حكمه شرعا ما هو؟ Kun immoo hukmiin isaa dhagama shari'aatti yoo laalle mubaahi jechuudha، xabiicaadha kuni. الثالث من أقسام الخوف ماذا؟ خوف محرم، وذلك كطاعة المخلوق في المعصية خوفا منه، akka makhluuqa tokko marabbaa jechuuti isa sodaatte. واضح؟ مثلا يقول لك أبوك، fakkeenyaaf abbaa keetu siin jee: لا تصلي الصلوات الخمس، أو لا تصلي الجماعة، أو لا تقرأ كتاب التوحيد، أو لا تقرأ في مركز السلفيين مثلا، markaza salafiyyootaatti dhaqxee hin qara'inii siin jee. Markaza salafiyyootaatti dhaqxee hin qara'inii, achitti gartee gaa sunna baratamuutti jira، tawhiida baratamuu jira. مثلا منعك أن تدرس في مركز أهل السنة مثلا، تطيعه؟ لا طاعة لمخلوق، لأن تعلم التوحيد والسنة، توحيد baratuun، سنة baratuun، منهج سلفا baratuun، واجب ولا ما واجب؟ فإذا أطعته، wogguu abbaa kan kee waan kana keessatti qaalii goote، خوفا منه، abbaa kee sodaattee jechaadha. هذا خوف ماذا؟ محرم. Kuni خوفا محرم jechuudha. إذن yeroo akkana jennu garuu abbaa kan kee hogguu kana sodaattee dhaga'uu qabdamoo lakkii jettee jalaa diduu qabda? Jalaa diduu qabdamoo dhaga'uu qabda? Jalaa diduu qabda. مثلا tawhiidan qara'iin siin jee، sunnan qara'iin siin jee، manhaja salafaan qara'iin siin jee، تطيعه؟ لا. لماذا؟ لأنه لا طاعة لمخلوق في إيه؟ في معصية الله. إيه، waan gartee gaa macasiyaa keessatti makhluuqa ee jechuun hin jirtu. Hogguu kana jennu garuu ma'anaan kana abbaa kee arrabsi jechuudha? La, abbaa kee arrabsi jechuudha miti. Abbaa kan kee ni kabajja، ni barsiifta، waan itti jirtu adda baaftaa fi هكذا akka kanatti deemuun dirqama nurratti tahaa jechuudha. من يعيد هذا الأقسام الثلاثة؟ Mee eenyu xirra nuu deebi aqsaama sadeen amma dubbanne kan? طيب، نعم، أي. الخوف منقسم إلى ثلاثة أقسام. أحسن. خوف عبادة والتعظيم. خوف عبادة وتعظيم، تمام. خوف طبيعي. خوف عبادة وتعظيم، صرفه ماذا؟ لغير الله شرك. صرفه لغير الله شرك أكبر. أكبر مخرج الملة. من الملة. كانت العالم قبل فتت. طيب. الثاني خوف طبيعي. إني لما الشيخ هي خوفا طبيعي. طبيعي، نعم. هذا حكمه شرعا ما هو؟ جائز. Hukmiin isaa gama shari'aatti khawfiin xabii'aadha ka uumaadhaan kuni jaa'izi, shari'aan irraa sin dhorku. Maaliif bineensa sodaatte, maaliif shiftaa sodaatte sinni jaa? Odoo deemuutti jirtuu karaa kanarra shiftaa jiran jennaan if duba deebite. Ati Rabbi dhiiftee waan biraa sodaatte, ati gartee mushrika yoo siin jaano, laa, khawfiin gartee gaa sababaa isaatti namni mushrika ta'u waan biraatti godhuun dhoorgamu maalinni? خوف عبادة. خوف cibaadaati. Kun immoo خوفا طبيعي. الثالث خوف محرم. جزاك الله خير، بارك الله فيك. إذا انتهينا من أقسام ماذا أيها الأحبة؟ الخوف. واضح المثال؟ واضح المسألة؟ طيب، eega kun ka ifaa taate، ذكر المصنف رحمه الله تعالى من أنواع العبادة، gosoowwan ibaadaa irraa musannifeen. Kana malees ذكر الرجاء، رجاء فا دبته، وذكر الرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة. كان هنداو دبته جرى مصنفين جزاه الله خير الجزاء. إن شاء الله تعالى قد بابسني رغبة وذكر التوكل، توكل اللي دبت، بل إنا واي توكلا نواقض الإسلام تي حاسن يا ربي فت. واضح؟ للتوكل أقسام، وللتوكل ونذكر منه لغة وشرعا، بل لنا كان الرهاسون تانا أقسم مس رغبة وبوجا. رغبة جتوني وان فيتتجه جالته، محبة الوصول إلى الشيء المحبوب، gara shay'ii si biratti jaalatamaa tahee sanitti gahuu barbaadu. Rahabaa wagguu jenne immoo maali yoo jette, alkhawfu almusmiru lilharabi min alkhawf laal fahiya khawfun maqruunun bicamal. Rahabaa wagguu jedhanii sodaa wahii hawaan sanirraa dheessuu sitti fide jechuudha. Waan tokko sodaatteeti sodaan sitti argame sun wanna sodaatte sanirraa dheessuu sitti fide. Sodaan waan sodaatterraa dheessuutti si geesse maal jedhaniini? Rahbaa jedhan. Sodaa sun si keessatti argame. Sodaa sanirraa kaatee sodaan sun maaliif si geesse? Waan sodaattu sanirraa baqatutti si geesse. Rahbaa yusamma rahbaa jedhama. Khushuu'a wagguu jedhan immoo ifti xiqqeessu. Ifti xiqqeessu waan isaaf ifti xiqqeessitu san qaalii isaa qeebaluutti si geessu. Ifti xiqqeessu waan isaa ifti xiqqeessitu guddisuu if keessaa qabu. Yaa jamaa, waadih? Waan isaa ifti xiqqeessitu san guddisuu if keessaa qaba. Akkasuma amrii isaa qeebalu, waan inni qaddare gartee marhabbaa jedhanii jaalatu if keessaa qaba. Masalan waan Rabbiin si ajaje, awaamira shari'aa Qur'aana keessatti, hadiisa keessatti, isa gartee ajaja kana dabarsee if xixiqqeessitee ajaja isaa taqabbaluun kun maal jedhama? Maal jedhama? Masalan Qur'aana keessatti tawhiidatti si ajaje, salaatatti si ajaje, soomana, zakaa, hajjii ila akhiri. Isa gartee egaa ajaja kana dabarseef if xixiqqeessitee isa kana guddisuuf jecha ajaja san taqabbaluun maal jedhama? Khushuu'a jedhama. Akkasuma isa gartee ajaja akkanaa dabarsuun waa sitti qaddare, qadara isaa sanii marabbaa jettee aaruu dhabdee jechu hin lolle. Waan tokko sitti argame, isa qadara kana sitti qaddaree fi guddinuma isaa sodaattee qadara Rabbii san taqabbaltee maa sakhita, hin jibbine qadara san. Min haythu annahu taqdiirullah, gama waan qaddaramaa san jibbuu fi qadara jibbuu walad, waan qaddaramaa san jibbuu fi qadara jibbuu walad. Waadi yaa jamaa? Qadara san hin jibbine maal jedhama? Wanni kanaa kun khushuu'a jedhama. Namni gaafa gara Rabbii deemu laa budda an yajmaca bayna alkhawfi warrajaa. Rabbis kajeelaa, Rabbi azaaba Rabbii sodaataa jiraatuun keenyaaf hin qabu. Akka je'ama jaaniba tokko caalchisuun nurraan eegamu. Namni gartee egaa khawfii fi rajaa'ii jidduutti akka shimbirroo yookaan allaattii goflaa lama jidduu barartuu ta'uu qaba. Goflaan tokko sodaa, goflaan tokko kajeellaa, ati jiddu lamaan kana barartu, bayna alkhawfi wal rajaa. Ma'anaan kanaa Rabbi sodaattees na qaxxa'aa jalan murtu. Jannata Rabbii kajeeltee hayyee warra jannataati jettee soo jalan murtu. Rabbiin rahmata si godhuu kajeelaa, si qaxxa'uu isaa immoo sodaachaa jiddu lamaan kanatti jiraattaa jechuudha. Khashiyaa wagguu jennee sodaa beekumsa irratti hundaahetu maal jedhama? Khashiyaa jedhama. Alkhawfu almabniyyu ala alilm. Guddina waan sodaattuu yoo beeyte maal jedhama? Khashiyaa jedhama. Yoo guddina waan sodaattu, jabeenya waan sodaattu yoo hin beeyne khashiyaan jedhamu. Inaabaa wagguu jennes garuma Rabbii deebi'uudha, qaalii isaa godhuudhaan, waan Rabbiin irraa dhoorge irraa dhoorgamuudhaan. Isti'aanaa wagguu jenne xalabul cawn, gargaarsa Rabbi irra barbaaduu jechuudha. Eegaa isti'aazaa wagguu jenne akka Rabbiin waan hamtuurraa si tiksu Rabbi irra barbaaduu jechuudha. Isti'aanaan, isti'aazaan, istighaasaan, shafaa'aan kun hundinuu ما حكم طلبها من المخلوق؟ ما حكم طلب الاستعاذة والاستغاثة والاستعانة والشفاعة من مخلوق؟ فيه تفصيل، فيه ماذا؟ تفصيل. إن كان فيما لا يقدر فيه الناس، waan namni keessatti hin dandeenye yoo ta'e، فصرفه لغير الله ما هو؟ Waan Rabbiin ta'inirra isti'aanaa gargaarsa barbaaduun tika barbaadu maal jedhama? Shirkii jedhama. وإن كان فيما يقدر فيه المخلوق، waan makhluuqni danda'u yoo ta'e hoo، يجوز بأربعة شروط، sharxii afuriin baqqaa gargaarsa makhluuqa irra barbaaduun waan makhluuqni danda'u yoo ta'e. Misaalaaf kuni xarapheessaadhaa jennu, na gargaara, xarapheessaa kana ollaa fuudha naa qabi, na gargaari, ol fuuna yoon jee، هذا طلب العون ولا ما طلب العون؟ Gargaarsa barbaaduu jedhamu, gargaarsa barbaaduu hin jedhamu? Gargaarsa barbaaduu jedhamu. Waan namni keessatti na gargaaruu danda'u moo waan namni hin dandeenye? Waan namni danda'u jechuudha. لكن kan بشروط أربع، namni waan kana na gargaari, naa wajjin qabi je'uun sun، أن يكون حيا، nama lubbuu qabu ta'u، وأن يكون حاضرا، nama asna bira jiru kana dhaga'u ta'u، وأن يكون قادرا، nama waan kana na gargaaree naa qabu ta'u، وأن أعتقد أنه سبب، namichi gartee an naa qabi je'uun kuni sababaa qanaa tahaa, waan kana gartee na gargaaree naa qabuu keessatti maal laata, sababa naa ta'a jee yaaduun qaba. Yoo inni naa qabuu baatus ka biraatu dhufee naa qabaa. لا ليس مؤثرا بذاته، namichi kun Rabbitu garte sababuma waan kana naa qabuu naa ta'e malee zaata isaatiin homaan godhu makluuqni. لكن makluuqni maal walii ta'a? Sababa walii ta'a jechu. بهذا الشرط ماذا يصح؟ واضح ولا ما واضح؟ بقي معنا إجا أقسام الذبح، والذبح عبادة، waa qaluun cibaadaadha. Qalmi kunis qoodowwan qaba. إلى ثلاثة أقسام، gara qoodowwan sadiitti qoodama. إن شاء الله تعالى waan dabre kana, waan hanga ammaatti dabarsine muraajacaa gootanii, boru aqsaama dabixii kanarraa kan jalqabnu ta'an. حتى لا يطول عليكم، akka isin irratti hin dheeranneef muraajacaadhaaf kan har'aaf kanumarratti gabaabbannee, yoo Rabbi fedhee mata duree barnoota keenyaa aqsaama yookaan qoodowwan dabxiitiin kan jalqabnu taana. هذا والله أعلم. اللهم اجعلنا من يستمع القول فيتبع أحسنه. يا ربي، warra waan qara'e hubatee galee fi itti amanee hojiirra oolchee, namallee barsiisee, nama da'awaallee namatti godhee, addunyaatti itti dalagee aakhiraatti itti milkaa'u yaa Rabbi nu taasise. يا حي يا قيوم، nama if fayyadee khalqii keetiin fayyadu yaa Rabbi nu taasise. وصلى الله على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.